Maal taate? Kun dhukkuba wanti isin bilbileefuu tokko hakiima sanii jaartiin ammarraayyuu eegalte na fakkaate. Kamtu irra bareedaa kamtu isarra jabaalaayyuu eegalte na fakkaate. Ijoollee amma wanni haasa'u ijoollee tiyyaan silaa du'e ijoollee tiyya lama du'ini. Akkasuma. Fayyaan qalumaan dhufta abboo maallaqa kee kinoo as keessa jira sama ammaan booda ani maqaan dhadhaa'in kanumaa dhukkubii kee kanuma. Aduu isaa miila caccabsee harka caccabsee mana keessatti akka lukkuu. Boorsaa kennadha. Kennadha. Akkam. Yaa Rabbi yoo akkam godhina wala baana barana halu waan jira dhulee natti fakkaatu maallaquma kana eessa kaa'ee deema jirana yoo amma mana kanatti dhiisee du'ellee namittiin tunillee fuutee mana baafachuu qaba maallaquma kana akkamitti oduu ani nyaanne biraa du'ee akka namni biraa na jalaa nyaanne akkamitti fuudhee akka qabrii sana hojii seenu maallaqni kun mala baafachuu qaba. Amma namittiin tun ka ammaanuu akkana na goote hakiima na geessuu diddatuun yoo maallaqa kana biraa du'e isii nyaattee nama biraa bira geessurra ani maallaqa kana dhaqee bakka qabrii itti na awwaalan san yoo geesse achitti awwaaladhee asin na awwaalaa jedhee hiriyoota ka'u. Sayid maallaqa kana akka amma hiriyootuma qabdu kee kan agarte silallee gaafa ani du'ee yoo jaartii tiyya sanaa akka jala fiiguu isaan waan. Amma afaan immoo itti bilbilee mee taajuufaa itti bilbilee mala maallaqa kana gaafa andoo illee na jalatti awwaalan itti godhachuu qaba malee akkanumatti biraan du'u. Aloo salaamu alaikum jirtu taaju waan siin jedhu ana amma akka isin laaltan sanii miti natti hammaate dhukkuba dhaqqabaatii fi seefulleen dafaan dhaqqabaa waa isinii mari'achuu edhaa odoon duune waa isinitti dhamee dafaa miilli kunillee na qabbanaa'ee mee dafaan dhaqqabaa. Oye Sayid maal ta'e har'a? Maal beekaani maal ta'e naayi? Maal beekaa amma dawwaleetiin bara? Ajaajabduudhaa isin barbaadaa jira beekta. Akka nama dhukkubullee sagaleen isaa hin dhukkuban fakkaate. Maal inni haa gaafannu ka waan inni rakkate maalitti beekna? Inni namni kun saahiba jechuun nutti dawwaleen noyyuu. Inni waan inni ta'e ilaallaa kaamee dafnee sanu turreeyyu. Seera. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Jirta? Maal isee? Akkamitti dhukkubatina? Dhukkuba barra. Maal taate? Kun dhukkuba. Yoomirra? Kunoo ayyu. Yoomirraatiin dhukkubatina akkam akkamittiin godha? Eeggattu mala eegale. Hayyee. Akka namittiin tumara kana jirtu. Fayyaama argadhaa miti yan. Haakima deemtee dhufa? Haakima maal deema? Amma akkamitti naa deemnu ka? Wanti isin bilbileefuu tokko haakima sanii. Duuba maal edaa ka deengada seegal hagarra? Jaartiin ammarraayyuu eegalte na fakkaate. Akkam? Agarree akkanaa baatee bishaan afaanan seenne. Maal wal dhabdani? Lakki wal hin dhabne. Akkanumatti gaatee dalaga maal jettee tumaan deemte. Maa kanamaan hin bilbilin haadha Anillee amma reeftana ijoollee ergadhee kaardii guuttadhee duraan keessaan qabu. Yaa Rabbi. Alamii ta'eef iyyuu isiin amma yoo kiyya keessaan kamtu irra bareedaa kamtu isarra jabaalaa eegalte na fakkaate. Ka'uu dandeetta? Sanillee miti. Amma mee jaabirittillee naa bilbilaa. Wanni biraatu kaasa'u jiraan yoo du'ellee silaa du'e. Maal haa toftan? Ijoollee amma wanni haasa'u ijoollee tiyyaan silaa du'e ijoollee tiyya lama du'ini. Namittiin tunillee waan ijoollee tana naa guddiftu natti hin fakkaanne. Ijoolleen ammaa kenoo mana namaa jirti isiin agoo naa galle. Mee dafaa jaabirin naa bilbilaa. Jaabiri jette? Bilbilee kana bilbilee. Lakkoofsa isaa tokko. Itti deddeebisimee itti naa deebise.
Mee qoy qabee jira maali genjanaadhaan kanarra irraatiin naannoo keessaa kan. Lakki inni yoo dalagama taate malee. Waa amma sanatti jira. Aloo. Salaamu alaikum. Akkami Jaabir? Jirta? Jira wallah alhamdulillah. Aboo Sayidiin dhukkuba beekta? Hin beeku wanillee muma dawalee dhufe? Wallahi deemee galee deemee kootume. Yalla dafi dafi. Amma dhufa. Akkam. Maal ta'e Sayid? Maal ta'e? Baru kuba. Yoomirraa? Ma guyyaa sadii gahe. Guyyaa sadi ga'e? Taa'e Jaabir. Taa'e. Maalirraa si dhukkube? Ani hin beeku obbo. Eewa? Waan isaatu hin beeyne. Qabaranaa kun ani hin beeku mee Rabbi haa toshu. Maraafuu baga dhuftanii waan silaa. Jaartiin dalagaa deemte. Meetti deewwan. Akka kana maashinaa gadi nuun jechu jiranii rifannee bara akkamitti isin dhukkubu gattee deemte jennee. Ka isii kana dhiisaa isin amma. Basiin nama asirratti na harkaa dhaabatte itti deewwanime jaartii irratti. Yaa Akkamiin masitti akka biraatti irratti. Alam. Akkam. Eessa jirtu? Addoo dalagaatti dhala addaatii mana koottu. Gara mana addaatii koottu. Laalaa waan jiranii koottu ati dafi. Olga main mata tan hira ganti. Waan taane. Taa'u. Maal? Nagaa. Taa'u. Mata ti Said. Ini fayyine sinnisne. Fayye. Maal taate? Ummaan sirraan deemne? Wayi namichi kun yookiin hin jiru beekamu waan isaa. Jaabir irratti Jaabirina bilbilee biyya saraqeem. Jaabir qorsa bituu gadi bahee amma maali akkanumatti dhiiftee bira deemta? Qorsa maali bitaa? Qorsa maal nagartu nama akka jiru. Kuni bane adumas ciiseet mana barakkisaa malee. Akkasuma. Fayyaan qabdu maal dhufta abboo? Mee kaasaa jirarraa kaasaa. Ani keessattuu yoo isii arge dhukkubni natti dabalaa iyyuu malee irraa hir'ate. Ani maal si godhe? Duraanuu maaliif natti waamtaniin waaminaan jennee namitti matana mana. Taaju. Wayii dhana jalaa ganna baasa wayii isin irraa gabbaasa. Lakka qo'a kaachillee. Ani dalagaa walii dhufe maal na godhe? Maal si godhe qoy? Maal taatee jeesi si qaqqabuun naaf kana dhooftu? Amma isin jedhu taaju. Ani hin fayyuu aga namitti tana rabbi isii dhaba asii godhe takka ana dhaba godhutti. Waan isiniin jedhu yooma namichi kun du'a isiin amma manatti hin galtu duraan jara dalaga irraa sa'aatii 10 galti kinoo amma sa'a tokkottuu hin galtu. Ani dhukkubuun isii amma alamii jedhan san ta'e. Isiin haga amma waan walitti qabe kana walitti qabdee bakka silaa lubbuun isii yaadde geessisutti rahaan argattu. Mee amma Sayid achillee hin geenye haakimallee osoo hin geessine asirra si dhiiftetti si biraa deemte dalagaa santu caalama siitu caalaaf. Ani amma isiin kana caalu yoo na qopheessite ani akka deebi'ullee hin jiru argaa jirti isilleen. Mee isiin amma kuma kiyya kana irraa naa fuudha hakima kanallee taatu na geessaa mee isiin hakima na geessuun hedduu. Waan ati amma asaa jirtu suuta naa galu jiraayi sinillee eegame waan inni haasawaa nuun hin beeka. Seefu. Taaju. Ayyee. Waan gootan. Amma isii yoo feete. Duraanuma lubbuun jiraate bakkuma kamittuu nan jiraachisu jechaa fi dhaganaaf deddeebiti malee ijoollee mattiyya tanarrallee haajaan qabdu. Ani ka hagana dhaqqabsadhee gadi ciise isii amma alamii yoo feete maallaquma kanaa fudhattee na jalaa kutti. Umaakimiin dhaquuyyuu hin jirtu. Mee odoo isiin hin deemne umaakimiin dhaqu makiniin hin bitadhullee taatu irraa naa fuudha. Maarree? Akaakayyuutii ya tokko duraan jedhaa beeyta. Gaara gamaatti irratti baate aduun namni dhoomoota hin oolu baduu jedhanii an amma akkasiiti. Mee isin amma dhaqaati maallaquma kana irraa fuudhaa hakima sanatti na deemaa Jaabirillee dhufneemi. Inni amma dhufa maarree waan siin jedhan birrillee funaasillee nu guruun jechuuti.
Maallaqa tamarkaa qabnuun haakima si geessineetiin booda irraa fuuna maallaqa illee eessa hin geessu. Sila maal haasoyta? Akkamitti kan odoo dalagadhee lafa jiru yoom dhabee kiyya ana dhiisee nama meeqa yaaluu danda'a? Keetiin na yaalta maallaqa kiyyoo fuudhu sodaattan taate moo hin laallamee maallaquma kiyya na gaafadha hakimaa na deema ani akka deeyni namallee nyaadhee duun barbaadu kiyyuma kanaan na geessa hakima. Maarree barasaayiti sanillee hin fuunate. Maallaquma kiyyaa na geessa an danda'u ani booda maallaqa akkanaatiin hakima geessinee du'een dhaqqabu. Kiyyumaan na geessa wanni dalagadheefu karaa guyyaa akkanaa naa oolchitu malee. Inni dhibee biraan qabu dhibeen kun anuun beekame maallaquma kanaan riba dhabee dhibee na farrisaa hoonu. Maallaqa kee kinoo as keessa jiraatamaa ammaan booda ani maqaan addaa'in kanumaa dhukkubbii kee kanuma. Itti naa jeeftu. Duuba shaantaa irra darbuu dha. Maal irra darbitee darbuu baattellee shaantaa kun ajjeesu yoo guyyaa kiyyan gahini. Jazaa kee Hin beekaa maallaqa si dhiban deemanii maali dhiban qabdu ati dhiba namatti fiddaa'u. illee taa'uwatuun fuudhamne ni fuudhamaa. Ani maallaquma kana naa kenne yoo jette ani barsi kenna farrisaa manatti yaamta dhukkuba guyyuu. Lakkee nuuree atillee akkana hin jedhiniiti dhibee rabbitu namaa fida malee. Guyyuu as deddeebitanii waan dhukkuba hin qabne maallaquma jecha akka dooktara caalaa dabbeekaa san dhukkuba sa maallaqaati. Haa gaafachuu dhabduu malee. Gaafii miti immoo gaafii miti guyyuu dhuftani guyyuu malli maal dhukkube gaafa siin deemtanii fayyaa qaba maallaquma barbaada. Seekinoo waan inni guyyuu na dhukkube edillee sinillee dalagaarra guyyuu sini bilbilee si yaamurra dhukkuba saayinoo argate waan inni dhukkubeemi manuma kanaa guutumattuu maallaqa isa wajjin gannaabaa isaanii ilmoo kiyyaniin guddifadha. Yaamaani barbaadda daalo gannaa baasaa kalas guyyuu dhukkuba kanaan. Atillee amma akkas hin jedhiniiti. Walumaan fuunee hakima jedhama. Suma akkana godhu jira mali ni wucu dhukkuba jaa guyyuu. Nama dhukkuba namatti hin dhaarani. Kino hin fayyaa amma illaa kan booda xiqqoo booda maallaqa argatee min fayyaa nama gaarii taa booda. Amma hakimaan deema. Bakka fee keessaa amma booda magaalatti. Nama akkatti dhibamu kana irra dhaabatanii maallaqa dhibame sin jaalanii booda lolan malee. Laala. Qaba. Ani amma mee qoya isinillee galatooma isinillee haa galatoomtu. Ijoollee jedhaan oliin ijoollee waan ijoollee yaadaan jirtu. Ani immoo duraanillee ganama galgala yoo rafu yoo ka'u bakka kamittuu ani akkama godhee maallaquma kana harka isiitii baasa. An duraanuu fuula kana keessa silaaleetuma jedhee malee garaa keessa silaalle jara keenan amma fayyee man isiitti illee na baasa. Achi nagee sagara gurfaa irri baasan. Maallaqa ofii argatee mi gabbannaa baasa amma dhukkuba isaa hundarra. Eegalee maallaqa jechuun dhukkuba nan farrise. Haaduu isaa miila caccabsee harka caccabsee mana keessatti akka lukkuu. Gabbaasa amma mana laaltaanii ijji keessa balleessee lammata mana hin qabattee mana kanatti hin deebiin. Ijoollee argaa san laaltu. Kanas hin caccabsinaan hin deebitaayyee. Mee xiqqoo bakka eessa Gaman. asuma yaame mee asuma taa'e. Boorsaa kennadha. Kennadha. Akkam. Boorsaa akkami kenna. Abboo akkami qaallee jirtu. Homaan jedhu. Ofii hin dhukkuba. Asini. Maal jedhu. Achina. Boorsaa tashaa jira. Argitanii mee asaa duraan fi asaa ammaa tokko miti. Fayyee fi naamanuu diddanii oduma dhukkuba inni barbaadu sanitti odoo kanatti guyyuu maallaqa jecha na dhukkuba jetti. Dhukkuba kana ilaalu dugda bakka lamatti si kuteeti akkasitti nagaan ciistaachuun booda maallaqaa miti namaa yaaddaa'u namaa hawwita. Tamaam hin argita. Yaa maallaqa dhukkuba namni mee maallaqa jecha inuma dhukkuba farrisa. Namni fayyaa kana taa'e. Abboo qaallichi kun akkamitti akkana nu biraa dalaga. Qaallichi akka tokko nu godheeti ataajaatiin isaa beeytatiniin akka inni nun lolti. Haan dalagaa kiyyattaan kuteetiin wanti fiigaa dhufee inni Inni kan nu oofe malee. Dhagaa jiran. Dhagaatti ba'uun dhabee. Asaa dhugaa qabdi isin nu bilaasha isiin lol. qabdi. Kitti maallaqa kee. Maraatoodha. Maraatoota jaalsi. Maraatoodha. Ammata duraati miti hiinu malee. Akkamiin maraadhaa koo maallaqni jiru maallaqa takki jiru as keessa maallaqni kiyyaa inni jibdii isinii taphattee anatti illee taphattee namittiin. Qaallicha kana akkam goon. Aboo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Dhibeen kee kanuma. An duraanuu Wayyoo. Amma nagaa jirta? an duraanuu dhibeen kiyya. Abboon dhageetiin jaartii isaa dhiifama gaafate. Maallaqa Waan takkaan illee dhageetuma deefama gaafadha nu itti Sababa isaatti arabsee eessan beekta jaartiiti.
Ya? Eessa beekte jaartiitii? Sababa kee arrabsaa moo? Akkamitti hin beekne? Maal arrabsamuu yoo beekte dhakaa mataa si keettu. Akkamitti akkana naan jetta? Akkee akkamitti akkana naan jetta Hai, maali? balda. Maamtatti akkana nu godhe. Sira akka isinii jedhu meeqa tataa meeqa tataa. Akkamitti Abo, sababa isaatiif jecha Jaabir illee dabalee sababa san dalagaa inni illee dalagaa dhaabetini fiigaa dhufe. Nuhun salphise ammallee nullee kijibaa taane tiniin namaan baa dalagaa dhadhaabnee fitaa jirra. Waan inni nu godhe hin dubbannuti nuhu ka biraa yaanu amma yoo Jaabir dhufe sila Jaabirin dheeyna. Anamma waan godhu. Amma kama Jaabir fuutteena. Mee dhagaa ammaan isin godhu an duraanu mallee Jaabir illee isinumatti akkas godhe namni dhufee hoggaa namatti dhufe nama dhukkube kan akkanumatti mee maal irraa si dhukkubee namaan jedha isin maal taate yoo si dhukkube jettaniituma deemtan dhukkubni kee maali duuba akkami duraan ofitti beektaa namni namaa jedhee nama gaafatee akkasi fiiga oluma kaatanii fiigdan isin nan gaafan dhukkubni kiyya duraanuu maallaqa kiyya. Maallaqa keeti? Ayyee anu amma waan godhu. Jaabir illee asittu natti hin dhufini yoo ulaa kanarratti naqabe malee deeqee jaartii isaan dhiifama gaafadhee hin garagara mana kiyya dalagaa yoo barbaadde malee jaartiitti bira dhaqin aana beekta malee jaartiitti bira maal godhu. Abboo war sababa kee jaartii teetiin wal dhabe. Sababa kiyya maal wal dhabde maal gootanii wal dhabdan. Hai, isin sababa maallaqa dibama naan jennaan maallaqa miti namni kun hin dhabame akkamitti akkana itti hidhanneen abboo. Amma isin ati waan akka illee naan jedhin ati jaartii tiyya bira waan ati barbaadu takka hin jirtu. Ani duraanuu dhibee kiyya fayyee ogummaa maallaqa kan argadhe fayyummaa abbaa dhibeetu abbaa dhibeedha. Tamaam. Kanaafuu anama eega maallaqa kiyya argadhe jaartii tiyyaayyuu kanaan bita isiinuma sababa maallaqa kanaa duraa akka dura godhatu san illee godhattu hin dhuftii ani hin beekaa jaartii tiyya bira illee dhaqinii siimeetii jira. Badee taa jumbate. Hai, saahiba naan jedheetiin hin nawaame na soba. An saahibni kiyya maallaqaa kiyya. Hai, eessa deemta? Maa Saayidii akkam ta'e? Abboo Saayidiin kijiba hin dibamne. Hin dibamne? Dhibee kijibaa dibame abboo maallaqa sababa maallaqaa dibame. Hai. Gosa bitee dhufteen? Kun waan bitee Hai, abboo kiyyaa ni soba an deemaa kunoo nutuu salphanneetiin saahiba kiyya jedhee kana dawalee natti nawaame saahibni kiyya maallaqa jedhee abboo. Hayyee Jaabir mee kanfaa bitte? Mee dawaa liyaas? Maallaqa kasaara. Kuni ganama yeroo takka abbaa takka nyaata ganama. Kana. Eewa. Hayyee kiyya takka itti kenna godha. Eewa. Kana ammoo ganama fudhataa galgala fudhataa yeroo sadii gisee ganama yeroo nyaatee ka eewa. Ganama yeroo nyaatee ka fudhate yeroo takka qadaa takka fudhate galgala takka yeroo sadii. Yeroo sadii. Eewa. Irratti barraa'eetiin jira laa. Eewa. Kana ammoo ka coggaarraati. Kuni. Eewa. Kacugarraa as gadi kacugarraa. Kacugarraa na qofa na kenni. Hai. Maal dagaalee? Kacugarraa na qofa na jira na kenni isa qofa. Hai, jaalattee. Fayyitee maa? Maarree yoo fayya kacugarraa fayyine odoo waan kana yaadu cugarraa lalaa ta'e kacugarraa sanaa Sababa kenna. kee bitame. Kaan deebisaa gurgura. Kaan deebisaa gurgura. Akkami gurgura? Keef akkamii gurgura. Ani maal duraa shorophii dibame isiniin jedhe. Kanas kaa'e ka coggaarraa fedha jedhe. Min guutumaa ganna keeti. Eewa. Maallaqa. Ganna kee guutumaa yoo. Hai, kana hunda bitte. Gara 20,000 bitte. Yaa? 20,000. Kasaaraa ofiitti naa kafan. Maa irraa fuudha. Isa fudhe. Hai. Maal? Nagaafatanii bitanii? Maal? Kareef saahiba kiyya jette san hin kennite. Maal? Nagaafatanii bitte immoo? 20,000 bitte birriitiyya. 20,000. 20,000. Maa kun marfee. Hai. Irraa naa fuutan. Hai. Koma. Rakkasaayyuu. Kunu ka coggaarraallee kan ifi taanaan jedhe birriitti irraa fuudhaatti naa kenna. Ayya. Kan hunda 20,000 bitaamu. 20,000 Mana isaa haa kafalu kasaaraa ofiitti. Rakkasaan bitte. Hai. Maal qaba? Maal? Madeema kasaaraa kanaa kafalta waan inni bitee fide kana. Maal anan na bitaa isinii jedhe? Ana dhukkuba kootaa jedhe malee dawaa naa bitaa isinii jedhe. Ani isinii himadha inni sababa mallaqaa dibameemi. Kan 20,000 baasee bite. Duraanuu ani na dhukkuba natti kootaa isinii jedhe malee kiniina shorophii natti guuraa kootaa isinii jedhe. Waan an dhibamu nan gaafanne oluma kaatanii shorophii fida. Riyaala takka ka coggaarraa na gubatee ana kanatti dhibamee maali? Riyaala takka isinitti kennu riyaala takka. Birriitti asin turra naa fuudha. Irraa fuuna. Hai. Sii kana bilbila beek. Na si bilbil. Eewa. 20,000 asi gaafadha. Kalaa na gaafadhu. Na turraa si fuudha. Hai. Aanarraa riyaala takka fuudha. Akkamitti fuudha? Akkamitti fuudha? Riyaaluma takka isinitti kennu.
Haa, sila kama Irraanaa bu'uura mallaqa. Akkamitti kama kan caalu natti dhufa. Kumati ayken. Inni naa gaafatu. Ati miti kabita isaa bitee naa Waan miilaa kana karaa kana deemu. Maarroo itti bilbilta. Aannan ragata aanini. Hiriyaa. Aboo pirri makana irraa hafuun. Maali isa kadhataa ooltataa jiru qabnee irraa fuuna bira. Aanini yaa.